Samana kana ga wanti ajandaa ta'e jiru maakiidhaaf ibsishaan wallolani wanti jedhu hedduu tokko sooshaal miidiyaa kanarra gadi dhiifamaa jira. Kana kan walii ilaallu ta'a. Gara biraatiin immoo Ustaaz Ibsaan fuudhuu isaanii hedduun keessan dhageessanitti dhiyaadha. Isaan wal qabatee Nasraan baatee Ustaaz arrabsaa jirti. Zamanoo keenya samuu caaluma Ustaaz Ibsaan isin jettan kun zamanoo keenya mucaa bule sayya fageema taphatudha. Kunis maalirraan akka ka'e kan walii ilaallu ta'a. Erga Ustaaz Ibsaan fuudhanii immoo dubartoonni bahanii erga isaan fuudhanii citee hedduutu nu bira jira hin baasnaa jechuudhaan komiin tokko tokko ka'aa jira. Dubartoonni maal taatan garuu utuu anaati masaanuu kana daqiiqaan qabaaf. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamar kafuuni hordoftotaaf kabajamtoota Oromoo Show akkam naaf jirtu duraan jireenya afyaan akkamiin isin jedhaa har'as viidiyoo kabraatiin kan ittiin fataazanaa jiru kan immoo sammuu kana ajandaa ta'anii sooshaal miidiyaa irraa achiifachi adeemaa jiran walitti qabadhee ani qaxaleen keessan walitti qabadhee isinii dhufeetan jira. Viidiyoon kaleessa isiniif hojjedhe irratti gaa yoo isin koomentii babbareedaa garaa nama nyaatu na babarreessitan guyyaa isiniif deebi'a isinii jedhee guyyaa isinii jedhee ture kunoo gaa isinii deebi'eera kaleessa hedduun keessan siif jirra qaalii keessan nu jedha waan argee jedhaa turtanii ammaatii jaalala akkasii akkan qabuun beekun ture amma garuu naa galeera. Gara biraatiin immoo sabskraayibii 60 seenuu fi 60 seenuu keenya wal qabatee immoo goda warri haaraa taatan hariin keessan goda isaa wal qabatee filannoo asirratti isiniif kaa'etan ture galaatii filannoo sana filadhaa. Kana malees immoo koomentii kana irratti biyya asirratti ibsu keessaa kan barreeffamee laayikii hedduu argate achi deemnee gaa vloogii hedduu isiniif hojjechuu danda'a. Jalqabaaf biyyoota kana keessaa filadhaa. Dirreedawaa deemnaan Hararis jira bakka hedduu deemnaan jira achi filadhaa jechuu gooti miti garuu jechuu hedduu isinitti tole. Wanci gara Amboo kana jechaadha. Bishooftuu, Jimmaa Abbaa Jifaar, Iluu Abbaa Boor kana keessaa sirriitti daawwachuu barbaadan vloogiin akkasiniif hojjetan barbaadan koomentii jalatti barreessuun dagatinaa. Kana malee immoo biyya akka ispoonsaraattis biyya kana kottuuti biyya kana nutti agarsiisi warri jettan yoo jiraattanis bilbila kanaan nu dubbisuudhaan koomentii jalatti barreessuun dagatinaa. Haasaa isinitti dheeressu gara viidiyoo. Ya Rabbi ko maal maaltu mana baase gaayi yoo nyaachuun atta fe'uuyi gammaan jiraata bamo gaayi ana taphatte kan isni wallahi numa taphatte asirratti ani kan hidhamuu sana hin himne kan hidhiin kun dhiitamuu sana hin himne an kan dhibe namni ko yeroo kana jechuudha osuma du'ee danda'e riikardii godhe jechaadha. Du'ee illee ofitti qoosa zamana kana wallahi nama dhibamu argitanitu hidhii isa ta'ee rabbii koo jedhe ofitti qoosa hin jirtuun mataa keetii wal qixxaateera midheen. Warri kanniitiidhaan garuu akkas hiddamtanii beektan kanniitiin naman hiddin warri ijoolleen baadiyyaa nama beektu jedhee tayyaadha. Ajiraatu kamaan tole mana na ilaallata maaliif akka daa'imaa suuqitti ganne ergitan jalatti babaasu kun sitti babaasu yoo barbaaddeenitti. Qabattoon mallee qabattoo lama asii asirratti wala. Qabattoo dhaqisee ittiin as faraarraa yaani miti addulaan nan as faraarree nana. Amma duuba maal bitate ulee dhuftee. Kan maal ta'u suuqeenaan akka daa'imaa ergitan. Maaf na goyoomsitu yoo barbaadden akkamatti qabsoo gabbayii hin barbaanne yeroodhaaf kan nu beenaan hin jettani. Maal barbaanna? Maal barbaannaan maal taatu asirraa dhiqaqaamu qodaa taphataa hartuuni. Ciisaa hartu baay'ee isaa argee bar. Maaf na suuqitti na ergite maaf na goyoomsita faadis. Maaf na goyoomsita taane. Maal suuqitti na ergite. Qaama deemee ciisi gaa. Eessan ciisa. Asin ciisa dhagaanaa jira asii qachi. Maal ciisa asii maal goota. Asin ciisaanii. Maal hojjetu guyyaati. Tophee kanaan hin geenye. Saaminti torbee kana hin geenye guyyaati. Asii miti akka achi buutu. Arsitu irra dhufe waan ta'eef. Irra dhufe. Kanaaf akkasitti yoo feete maal baatare. Kanaaf iyyuu deema as bulchiisuun barbaadini as ciisuun barbaade. Ol fudhannee deemnu. Ol fudhannee deema. Wayyee. Inni erga inni sin jiraanne maal si godhare immoo as rafuunke. Deemi amma bagani naaf abbaa manaa koo deeme itti naaf sitti na naaf abbaa manaa koo itti naaf kanaaf iyyuu callisi ka callisi gabbee yoo barbaade kun gabbee keeti deema jira fedhamtan atu dhaqii rafiin yoo barbaade namni ajaja abbaa manaa keetiin qaban dhaqii raf keeti dhaqii raf amma eessatti baa
Salphattu mo baasi seetu dhufe mata ara nuti deemte axxaciifte barbaade nan tuqin namni tokkoon kee kanan xunnine yoo barbaade axxaciisuun salattiin ala akkite nan tuqin namni tokko keessa nan tuqin kar bu'ee sadi taane deemi indeessi jamma akka maal kam taasistas Absun ciisii fi lama. maal ta'e na jettu ciisuun danda'u jedhamte Gabbee isin jennee bar. eessatti hin gabbaa Ati mi hukum cara dhufte bar maal. kanaaf har'a dhufte waan ta'eef deemte atti malee Kanaaf iyyuu deemi Ati qopheessaa kilaasii akka namatti kabajee keessi qopheessaa ati qopheessaa dhaganaa jira naasi kimesti keessi tiraasii naa kenne shi tiraasii Oh tiraasii nyaayes. Akkuma kan ka tiraasii Gayes amma kan godhatu. Qabsoo dhage. tiraasii naa Kana kenne godhu inumatu amma kana bultotu wallahi. Hara esan bulani abbaa manaa godhee sitti dheerume sitti dheerume waan qobaarra fataan mana boorra kooti la kilaasiin guute asirra fuulan danda'ane kanaaf siqilchi kanaa gadhiisi tiraasinaas kaasaa kee barbaadan Dura fingalleeti akka haadha manaa qabu. eenyutu haadha manaa ofiin jettaati arashiin siyaa qabu tumtee itti seente bara tumtee itti seente kokkee cuftee itti seente bara Ati sikkoo amma sikkoo wanti sii ta'e hin jiru. eenyutu Fi ta'e hin jiru. biyaan sikkoo akka na jaallatee seenee bara na jaallatee situ kootu jaallatee ni laaba Sodaaniiti malee. eenyutu hin beekne argeera tiraasina kenni faadis ilaa dubbiin barbaadu inni guyyaa nagaana inni guyyaa nagaa tiraasina kenni nana babaabbale maal daa'ima moo haasammati daa'imatti Masaanuun akkasii jara nama masaanuun akkasii erga si'an koo waan gaarii si'eetan masaanuun akkasii jarana kunillee akka diraamaati kun masaanuun dhuguma akkasii oromo jechuun wii bakka qanii tokko tarriibaaf tanaan jedhaaka isa iyyuu jechaadha atuwaanaati jechaadha maasii otuu siniiti maal gootu meeme atuwaanaati daqiiqaan qabaa fi bakka achumaan hixaan buusaaf dura jechuun deeqaa yoo isin qabdanis ilaa beektu mitiigaa wallolu isinii gadhee kanaaf hixaa buustaa gurbaa dhagaatta miti hixaa buustaa fi achumaan bakka abbaa hixaan irra bu'e dura deeqaa kennitaaf maaliif huna naasusitiin aan hin beeku ammallee jechuun calam jedhee nama akkasiin tilmaama jechuun wajjin taphachuudhaan malee mumbiraatiif miti la'uurama. Ustaaz Ibsaan fuudhuu isaaniitiin wal qabatee Nasraan waan hedduu jedhaa jirti. Adaraa dhiisaa ustaazni kun xiqqoodhuma haaraa galfatan fuudhanii. Maqaa yeroo kana namni haara galfiin qabu miti isin jalaa. Ibsaan ustaaz anas hin caalu. Sheekh Jamaal Ibroon caalu. Wannummaa inni baratee hin jiru maskii kam nu dhaabee beeka darasaatam eebbisee beeka isin kadhachuu malee maadara garagara la deddeemee maayikiraafon fudhatee iyyuu malee. Waan biraatu share godhati video kana copy link gizee kudhan gootu malee yoo bira dabarte dachiintu siin haachitu ulamaa'ii hin jaalattu jechuudha fakkeessituudha. Nasraa gursum qalbii akkanadhis ati xiqqaattuudha ganamaan rabbiin gaafa si kana xiqqeessee si uumeti amma tisiisni ajalli gahee afkaroo leencaa arraabaa jedhan amma du'aa geettee jechuudha laal si galee adabadhu ustaazota irraati adabadhu jireenya kee jiraadhu ustaazisaan akkamitti si fuudha subhaanallah sila haadha isaa fuudha. Osoo inni si fuudhe ittuma heeruun taate dayyuus. Adabat haga ati ustaazota irraa gadi buuti gizee tokko quraanaan qoosta gizee tokko ustaazotaan qoostaa jechuudha. Si dhiisuuf hin ta'u Nasraa Gursum. Si jalaan hafe. Viidiyoo kana share itti godha nabilooke. Ni qoosaadhaan mimi waan hedduu dubbatatti mee dhaggeeffannee walitti deebine isa kanammoo. Kootu jettanii yoo meeshiin irra godhuu dhiistan malee ani mirga kiyya namaaf hin kennu ani eenyuun nan caalu ani abbaa fedhe irraa oli isin galee miti yoo isin meeshiin irra godhuu dhiisuu baattan ani waa hundaan gabbaas waan WhatsAppillee waan Messengerillee waan hunda gadi hin baasa wallahi lazim garuu namicha san niin kabaja akka nama tokkootti kabajaa ladda baane isin galee wal haasoineeti kabajaadhaan waliin addaan baane naafi ibsaan baantan. Meeshiin nan godina maqaa xiyyaa fi maqaa isaa walirratti meeshiin gootanii na yaamina balbala sinaa godhuuti isinii meen jira bar ibsaani akka nama tokkotti sheekha quraana barate namni isaa wal barate hedduutu jira ka isaa oli inni atteeshinii meediyaa qabate malee wanni inni namaan caale hin jirtu maayikiraafoon fudhatee iyyuu buruja lallaba saniin buruja uummata irraa fuudhuudha ala wanti inni namaan caale tokko hin jirtu wallaahi laazim akka dhugaatti. Dhugaan sini babar ibsaan amma maskiida kam jaare darasaatan barsiisee eebbise bisnisa kam dalagatee dafkee bisnisa kamiin addunyaa irra beekame iyyuu san qofa maadaraga bakka wal bee
نموني خيسا ولدتي هاسا وندي فتي ما درك الرول بوق جوانا ما عنده قدسني بر حيوم ميجا خينيا وكبان قبلو أقدر زمانه خينيا سنون شالو ما أستاذ سبسان سنجت تنكون زمانه خينيا مشاب ولا صحيح خجيمة تبصنا أقدر تاني مدي إساون شالو إني والله نتبيها حيوم ميجا كمنا جوانا ما عنده قرة تقول ماله وان سنتي مالو توري كيسيا نما كسودا في سكندينا رافلتوان والله نمدوكو وجيساتي مدالتا أني أما بابدين شالا وامي كان هركا كبا لفايس هركا رايس وامي كان أينو نمدالو واني سين بيتا ميكان قولي هركا كبان بيتاني قديغ يم نمني باسون جرو أنقافسان background sa korate dimi khana kala jibberi siyan male korate natti manche ko tinu ndiruni be khani wayi sa natti himane bakka wallahi dugan sinti ma qosa di sai sino romo namni rabbi mit ilma namati fagenya ani artist man kaba abba faden chala inis qur'ana wan barati fabba faden chala an sabon to godi ti oromo nyaanne takka nyaachi so male oromo daf sagale tawu male sagale ni sitege gumbo oromo rafidem beku namni amma media kanarati guyya sadi wan oromo dubbateti wan wagga sadi tijiratu oromo sosobe stofta dan ranyate waranya chajru media hara warri oromo sagale taw guyya afur gargarse sini guraniti guyya afur shannama dawame posti sini godani ani sagale ummada di baga kanatin posti godi baga kanatin gargarse gure wana kana na goda isinin jani dalalu ma warre sinin ranyatu warri media hara juruni baytani amma namni guyya lama waye wallo dubbate waye borana dubbate waye arsi dubbate waye hararge guyya sadi afur dubbatani guyya shanafa gema sirra matanfatani baytani yoka gema matanfatan yoka gargarsa way fidani ti an sabbona khaysani gota khaysani waye khaysani dubbade khota gema na tabachisa jani tofta gargara sinin fayyadaman an guyya to oromo chamsachuda fi nyaachu gowom sufille irratto jadem be ko oromo fino jadamale kanafi ani baccaccon dan wolin qitaysina namadu ya sagale sinin tayin nama guyya to ko oromo ranyaachu male oromo hinyaacisini fi ana walbira inkabina nama ifin dandai nama isin masruftani jiraachisa jirtan hunda walbira nan qabun dandesanar kana beha ani hoqatto mitiyan hoqatto khadatu kisha oromo qofa duwisu daf media ra dufte mitiyan annama oromo ra fayyadamu daf dufe mitisanis nabeytan ani sifin beha tolchitani barechitani sirrin nabeytan tofta garagara fayyadamani malak sirra hi khachu male warda kaysini khatin qoftin anarati wal kitab dandesan wallahi la azim kan qosa la jara nasra davi siluma nasra daf ustaz ibsan awadaf lafabek miti akasana jara hiddu adda jara baru wariti diatan qaliti kana echun jarti echun nidi kana lawa wallahi daka ma tokuma qabdani tingini tamsi maini daka isani mo argal fadani fudani ya fadailani aslo ka jaran disani ha refsan adunya fi argufi maltatan garabratini mo maki مثل بني لا إله إلا الله أرمو لا إله إلا الله ميمان وين مثل بني وين مثل بني akhirnya surah jalagal sani ibsishadaf makirat mudi ka baru bicara bajo semona ba social media rat ibsishadaf makin wollolani dimjal heddu to media kanara achi facha ade mature bicara kana wol qabate odun kun odu sobati tiko wonna asisani turani male haga wol addi kan wol raadda bahu hingenye angana rawndi na libe mai ni bektu yerobaye namonni wollolan oromo kan titola yuru bakka oromo kan agenda way bakka yero nam video kullan sabe yero nam ni ergasi wol jalatu wollole bakka media kan rafiq sudaf wol namatti tura ko yawon takasi mal fakas wol jibbitu sin
maaliif akkas wal jibbuun maaliif barbaachise ankan dhibe kanaaf nama wal lolu rakkoo isa wal loleen angammadu caala fakkeenyaaf ka'ee rabbi wal lolchiisanii rabbi wal addan baasanii jechaadha maakiidhaaf ibsisaan adda bahanii jechaadha namoota hedduutti tola namoota hedduu maaliif viidiyoo garaagaraa akka waan adda bahanitti viidiyoo garaagaraa generate godhaa edit godhaa akka waan hojii kooti jedhanii tiktookii kana gadhiisu jechaadha alan waan hedduu tokko nama gaddisiisu uumamaa jira jechaadha rabbi bara kana keessas nu dabarsaa gula barsaas jira anyway viidiyoo irraa qabdee kana fakkaata sirtoo isin boorsiisan gamni sirrii yaada yaada keessan koomentiitti babarreessuun dagatina ankan isin waliin ture mucaa keessan qaxalee keessan Abrar Badru naan jedhanii haga viidiyoo kabiraati walitti deemnutti Oroshow